dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi hawaasni Oromoo lixaa kaabaaf kibbaa Abiyyiin Oromootti beeka. Akkana moo kanaa miti? Akkana. Hojii isaas hojii Oromoo miti. Heeraaf seerri ittiin bulchaa jirus heeraaf seera Oromootii miti. Innis Oromoo miti. Isa kana immoo namni qoma rukutatee Oromoo miti jechuu danda'u ana malee warra na fakkaatu quuqama qabu malee hin jiru. Harargee yoo Oromoo miti jedhe ummaticha bakka sanaatuyyuu balaaleffata ta'a. Oromoo dhaqaamni nuti jennu yoo kan jiraatu ta'e ani akkam beekuttis akka abboonni keeyya na barsiisanittis Oromooni idda isaati dhiiga isaati abbaa keenyatu Oromoodha malee zimmi jedhee namni tokko lafaa ka'ee kaampaanii wayii Oromummaa kaampaanii taanaan kaampaanii sanarraa Oromummaa fudhatu hin jiru jechuudha. Isa kanaafuu Abiyyiin Jimmaan keessatti dhalateedhaaf Oromoo ta'uu akka hin dandeenye kan beekuu qabdanuun isinitti hima. Haati Amaara abbaanis Oromoo miti kan inni fuudhee jirus Oromoo miti warri diddanii Oromoodhaa hin jallate jettanu isin mataan keessan nagaadha. Waan akkanaa kana baasuudhaaf iyyii qe'ee keenya keessaa waa qoqqotanii baasuun nu gargaara. Namoonni tokko immoo yoo waan kana kaanee dubbanne warra harki caalu sirna kanatti deebi'eetiyyii nutti dhaabbata nutti duulaa waan jedhu wayii fa'itu kaafama. Jara keenya qaamni tokko beeksisee diina sitti ta'uusaa filachuu wayya. Dhossaadhaan diina dhossaa ta'ee si miidhuu mannaa miliyoona ta'ee mul'atee yoo siin lole yookaan injifattaa yookaan beettee injifatamtee fi wajjiniin bulta jala bultaa jechuudha. Amma inni si sodaattan kun bifa dhossaa ta'een nurratti geggeeffamaa jira. Ati Oromoo seetaa inni garuu Oromoo miti diina keeti ati immoo wajjinimaan bilisoomaa jetta. Etuu kana jennu akaakayyuun keenya du'e. Osoo akkana jennu abbaan keenya dhabame. Osoo akkana jennu nuti dhabamna. Osoo akkana jennu ilmoo keenyatti darba. Inni kun barbaachisaa miti. Qaamni waan akkanaa kaafnu yookaan aaree impaayiratti ifa bilisaan makamu ta'e isan barbaadaa jiran. Isa dhossaadhaan namni miidhamurra qaama bakkee ba'ee impaayira kanaan wajjiniin dhaabbataa jiru baasanii saaxilanii gara sanatti qabuudha barbaachisa. Kanaaf hin sodaatina. Waa sadii rakkoo keenya isa guddaadha. Waa sadii rakkoo Oromoo isa guddaa bilisummaa nu dhowwe rakkina keessatti nu hambise sadan sun maalinni waan isinillee kaaduu hin dandeenye waan namni tokko warri qabsoo geggeessaa jirus kaaduu hin dandeenye warrumti snaayipira diishqaa taankii hidhatee jiru waa sadan kana qaba. Sadan sun maalinni sobuu sobamuu tokko sodaa nuti sodaannu beelaa du'a hidhaa buqqa'u sana immoo irra jirra wallaaluma. Profeesarri keenyas doktorri keenyas injineerri keenyas inni barataa jedhamu sheekii jedhamu qeeshii Oromoo wallaalaa daangaa hin qabne wallaaluma qaba. Wallaalumni isaa maalinni maaliin barbaadaa jira ofitti nimne uummatatti sinimne eessan barbaadaa jiraas ofitti sinimne hawaasatti sinimne. Kana sadani rakkoo keenya sobamuu in sobamnallee in sobnallee in sodaannallee wal sodaachifnallee beekaa fakkaannaa wallaalaadhaa jechuudha. Kan nuti barbaadnu Oromiyaadha. Ifaaf bilisaan uummata keenyatti simuudha. Daangaa keenya uummatatti himuudha. Itoophiyaa wanni jedhamu hin jiru jennee walitti himuudha. Isa kana wallaala qabna. Kanaaf rakkoon keenya sadan kanaa yoo isin ta'e fudhattan yoo isin didaniiftan in dhumannaa jechuudha akkanumatti tuuf halmina. Abiyyi Ahmad Oromoo miti jechaa jirtan. Gurbaan kun nama akkanumatti halkan tokkotti dhufee bakka tana ga'e miti nama mooraa waraanaa keessa almost amata 15 ol ture. Akka Oromootti illee ta'u akka Itoophiyaatti nama waraana keessa ture jechuun nama sadarkaa jalaarraa ka'ee ilaa gagartee humna ittisaa biyyaa bira dabree waan irratti nama hirmaataa ture jechuudha. Nama sabaa sablammiin Itoophiyaa san beektu. Ani wanni niin jechuun yeroo hundan nama tuffachuun if tuffachuudha.
nama tokko akkuma jirutti qooda isaatis keessee hammeenya isaatis himuun very important. Anamma Abiyyi Ahmadi eegaan Abiyyi kaniin dhaga'u eegale kaniin waa'ee isaa nutti himu eegalan arraa miti jechuu waraana Ifelloo keessatti. So it's been like Eenyu? Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad obboleessa. Waraana ture gurba. Ministeera Itoophiyaati 2016 dura beekta? Obboleessa mooraa waraanaa keessa ture gurba amata 12tti waraana hidha. Mooraan eenyu? Usin kijibini ati abbaa qubee maa kana kijibda Booda geeffadha mooraa waraana Itoophiyaa ture obboleessa. Abbaa jaasusa ture Oromoo nama ficcisiise. Isa beekaa nabiyyi ati namni Itoophiyaa ture. Garjayni mooraa waraana Itoophiyaa ture obboleessa. Inkijibin dubbiin te gurra naman seentu wallahi lazim abbaa qubee. La amma bakka netti irraa kaaseetu jira. Haa dubbatu. Mee obsaafiiti. Garuu nutti hin dheeressini. Dubbiin mimmeessini. Waanuma irraa mukuma 3-4 nuu dhayiti. Waanan sitti mutu jiraati. Galata ilaalta dura gurbaan kun isaa amata 12 waraana idame waraana keessa guddate akkuma ijoolleen Oromoodhaa tamtu waraana Abaaodhaa waraana OL waraana gartee Ifelloodhaa waraana gartee mootummaa keessatti guddatutti achitti amata 12tti eegalee mooraa waraana keessa guddate asge. So Abiyyi namni mooraa waraana keessa namni hin beekne tokko hin jiru. Jara keenya dhaggeeffadha. Warri Opiidoo keessa Jawaar eegalee ma Bakarsaati isaan cufti nuni beekan. Ijoolleen tuni ilmaan Abdullah guddaa Abdulaas dhaggeeffadhu. Abiyyi kana moo Kabiraati? Abiyyi kana moo Kabiraati? Abiyyi kana. Abiyyi kana moo? Abiyyi kana namni beeka? Tole mee nuufsi uumaan nuufsi. Amma waa tokko kaase. Umurii isaa waggaa 12 kaaseetiyyi waraana dhaqee jedhee tole. Wanni umurii waggaa 12tti waraanatti isa erge maal sababni isaa? Eenyutu immoo isa erge? Abbaa qubee? Ani gaa waraana Itoophiyaadhaan beeku ammoo waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti wanni si ergu takka rakkoo hawaasa keetirra gahu lama rakkoo gartee warra keessanirra gahu namni kanarraan dabree haadha abbaan keetillee gartee mana teessee duumanna hidhattee duumanna jedhanii warri qaceessanis ni jira. Sakaji waraana Itoophiyaa keessatti ammoo Abiyyi akkaan seenaa isaa dhageetti nama yeruma jalqabaatiifuu abdii hamilee waraanaa qabu. Ilmi namaa kun dhalootaan waan itti muuxannoo qabu jira. Sigale namni gariin doktorummaa barata, namni gariin injiinarummaa barata, namni gariin waraana fadha. Anama fakkeenyaaf uumama kiyya waraanummaa fadha. Amma mammaaksa keessattu nama guddaatu as jira. Har'a mareeffan balaa lammii biyyaa bakka biraatti hojjetan turre manguddoo ganda kiyyaati. Naannoo kiyya itti dabartuu rabbi jedhe amma wannan kana si gaaseefi gara keenyatti an mammaaksan jaalladha akka jaarsa dubbii Oromootu mammaaksan jammaramaa mammaaksaan xumurama si galee ila isa awwaalee dhufettiyyi du'a himuu jechuun maal jechuudha abbaa qubee? Bari wanni jechuun jiru yeroo hunda akka namni tokko isaan beeyneetitti hin dubbatinaadha. Gurbaa namni waraana adda bilisummaa Oromoo ta'e tokko kan isaan beeyne jiru malee. Uummanni shanan gibee kan haadha isaa biraa farsoo fi daadhii dhugaa ture abiyootiin hin beeku. Sirriitti caqqasi. Abiyootiin hin beeku. Namoota tokko dhiyeenya qabutuyyuu gaafa kan baruu jammaran. Yeroo tokko shiruman hojjetirraan bataskaanni bashaashaadhaa gubate. Bataskaanni bashaashaadhaa gubatee jennaan uummanni dachee nyaachifame. Shira kana isumatu hojjetee isumatu immoo ajjabamee dhufeetiyyi namootuma nagaa uummata Islaamaa guursisee dhiisise. Eessatti? Karchallee Jimmaatti. Tokko keessaa namni waggaa 15 hidhame soddaa abbaa fiixaa. Kan intala abbaa fiixaa fuudhe wajjiniinan daaraa karchallee keessatti hidhamee biraa ba'e bara 2019. Dheengaddumaa jechuudha beekadha. Tole. Lammata immoo gaafa haati isaa duutuyyuu ammas ajjabamee dhufe. Sanarraa kan hafe
boodaaf mootummaa akka achii filatamee dhufe jedhamuuf shira wayyaaneetiin harka wayyaa jalaatiin ammas aggaarotti ergameeti achii filatameera akka jedhamuuf dhufe. Sanarraa kan hafe seenaa biraatu jira. Seenaan jiru maal inni yoo jette kufaatii dargii dhufaatii mallasitti lola hamaatu ture shanan gibee keessa. Bakkan dogoggore abbaan kiyya kun itti guutuu danda'u. Waa'ee Abiyyi osoo hin taane waa'ee lola nama himaa jiru. Lola sanarratti Dagaadoonee nama jedhamu fayituyyuu wareegama ulfaataa kaffale. Akkasumas gara bakka dhaloota isaa yookaas bakka mana jireenyaa abbaa fiixaas gommaa keessas lolatu ture. Lola sana keessatti ilma abbaa fiixaa kan haadha Abiyootirraa isaan hangafa argatan kan maqaan isaa Kadiroo jedhamu wareegame. Wareegama isaa kana namni gariin Oppidiyootu ajjeesee jedha. Namni gariin immoo Abaawootu ajjeesee. Abiyyiin sababni inni sabiyyummaadhaan achitti galee fi Abaawoonis ajjeemnaan illikii kana baachuuf iyyii waraana seene jedhu. Sirriitti quba qabaadha. Haa ta'uutii garuu immoo bakki an uummataaf ibsuu yaalu Abiyyiin akka akkan abbaa fiixaan taane uummanni Oromoo beekuu qabaadha. Shari'aan na dhorka garuu bakka kaatti dubbachuun. Bakka rakkinaatti immoo dubbachuun homaa miti. Shari'aan waa hundayyuu kallattii nuu kaa'ee jira waan ta'eef. Gurbaan kun kan abbaa fiixaa akka hin taane uummataaf ibsuu wanni na barbaachiseef maaliif? Waan inni hojjetaa jirutuyyuu waan itti gaafatama seenaa hamaa dhalli dhala Oromoo balaaleffatamaa taa'uudha. Kanaafi haati isaa umuriidhaan xiqqaa waa sadii himtee fi geggeessite. Tokkoffaa nugusa taataa jetteen isii kana paarlaamaa irratti himate. Lammaffaa waan kana amaanaa jetteen alaabaa Minilik. Sadaffaa abbaan kee abbaa fiixaa miti irraa of eeggadhuu jette. Sadan kana hojiitti hiike. Tokko wareegama qeerroo kuma meeqaatiin isachi raqe paarlaamaa irra taa'ee paarlaamaa sinkaade qeerroo sinkaade haadha kootuyyuu nugusa taatanaan jette isin hin beekuu jedhe. Afaan siyaasaatti beekadha. Kana immoo jedheera kallattiidhaan. Lama isa si'aatitti himte alaabaa amaanaa kennite sana siidaa Minilik Ingilizii irraa fideetiyyi ituu Oromoon machii keessa jiru axaa'ee warqiidhaan gadi baasee agarsiise. Boolla keessaa baasee. Sadii waan haati himteef abbaa fiixaa nama nagaa carraallee yeroo gabaabduu qofa miidiyaa dhaqee haasofsiise achi keessatti waa argateeti. Tokko maqaan isaa Abiyootiin ture Abiyyiitti boggaaseen quraanatti erge jecha abbaa fiixaati. Lama Rabbi rahmata godhuufi. Ijoollee kootiin adda baasee ilaaleen beeku. Isiin kun akka Abiyootiin inni ajjeefamuudhaaf karaa saaxee ni galaafatee jechuudha. Wanna kana kaafnee immoo immoo maaliif barbaachise? Gurbaan kun ituu iddoo Oromoo ta'ee jabina Oromoo yeroo sana qabu. Sochii Oromoon geggeessee wayyaanee buuse. Akkasuma dammaqiinsa Oromoon baablixaa qabuu fi tokkummaa Oromoo yeroo sana qabu irra dhaabbatee Oromiyaa walaba gochuu danda'a ture. Itoophiyaa keessatti faayidaa Oromoo agarsiisuu dhiisaati. Gaafii maaster pilaanii deebisuu dhiisaati. Gaafii afaan federaalaa dhiisaati. Isa kana miti walabummaa Oromiyaa mirkaneessa ture. Inni immoo gaafii kana uummanni irratti dhumeyyuu sun irraanfatamee lafaa uummanni jiraachuu dhabuu keessa akka galee gaafii nan jiraadha jedhu gochuunsaa Oromoo ta'uu dhabuu isaati. Kanaaf Oromoon bakki biraa gurbaa kanaan Oromoodha gaafa jettan Rabbis isin hin dhiisin. Okay, me tarata kana laali. Me dhapo ayyechi marratti baale jiddu laali. Abiyyi baadiyyaa sama wallaansaa ture baleessoo dhaggeeffadhu gabbaleessaati waan sheekko asaa. Waa'ee wallaansaa dhiisinurra. Waa'ee wallaansa keetii waraana keetii raadiyoo hojjechuusaa isa nuti lakki isa datti xiqqaa biruu hin dandeessu. Isa datti xiqqaa biruu hin dandeessu. Waa'ee sanarra hin jiru. Waa'ee qixaa bira inni waraana keessa turu waraana keessatti jabaa ta'u Kono gammachuu ayyaanaa ibsee. Oromummaa namni namaan kan namni namarraan fuudhu mut godhuu dandeenya. Annan kennatti irraan fuudhaa. Bakkubee ati bar sheeko haasoo jirta ati bar jaalarraa haasoo jirta jaalarraa. Haasoo bulaan ta'in kaa inni bar waan dhugaa sitti mujaa inni warra biyya suniitii bar. Dhugaa miti wallahi billahi dhugaa miti gurbaa nuti. Maaltu dhugaa miti ati Abiy maaliif beekti? Ati Abiy maaliif argeeti? Ati mana farshoo deetamoo ati mana bunnaa beetii deetamoo ati amaara hojii ootummaa irratti isa beekti. Aboo dhaggeeffadhu baleessoo. Egaa raqni bakkuma raqaa dhaqa. Ati akka jimaa deemte malee bakka farshoo isu deemta. Mana bunnaa beetii deetaa?
Dhagee Ati kiristaana? Ati kiristaana? Maaliif afaan irratti na qabu barbaade abbaa qubeen jedhamu. Ati churchii hojii deemtaa namicha kanaa churchii deemu jirta? mee carraa nuu kan dhaqa. Carraa akkamsii kana dhuguu barbaadna. Hojii dhiisa dhugaa. Nuti bar Oromummaa isin irraa fuutanii gurbaa kana lakkii Oromoodhaa isin jechuu jirra malee nuti waa'ee Waan nama dubbataa jiru kana waan nama dubbataa jiru kana. tokko irraa beeku Musa. Ati warra abbaa isaatu jee anniin guddifadhee jee ati maaliif beekta maqaan isaa Abiyootii gaazexaa. Oomani gulantaa ol ilmi ka abbaa dhalcheeti haadha fuudhetii jetti amma ijoolleen abbaan haqaatuun faanti kanatti deemaa jirti. Gulantaa ol abbaan fedhe dhufee haasii dhalchu. Amma anjaartii an fuudhe ilman ofii dhalche DNA'n kun hin jiru. Koo abbaan haqaa gartee irraa dhalche ilmi sun gulantaa siyyaa olitti dhalatee hoonan ka beeku taate ilmi sun kiyya Oromoo tana wanti isiin gartee gaccabse waan akka kanaati. Ammaan tana Oromummaan dhiiga'uu mitii jennee itti walii gallee jirra. Oromummaan gochaa fi dalagaa. Oromummaan dhiiga. No. Hasan Ali. Mee waan na faanii fitat. Waan na faanii fitat. Na dhaggeeffadhu wannummaan naan dura top. Rabbii jiraati waan na faanii fitatu jira. Let me finish. An isinumarraan gabaabta. Wanti naan jee ilmi gulantaa olitti dhalatee jennaani kanuma abbaa saniitii fi ta gosa saniitii heera keessa jirti hoo heera koon laaltan taate guyyaa naa qabaatii isiniifanima. Amma waliigala irratti dhiyoo tana caalaa bultumee jilbiiffachiisanii qaxaaqaxanii gadhiisan. Biyya Hacaaluu Hundeessadhaa nyaatte. Biyya daadhii galaankichuutti kutte saniin keessatti yeroo artistoonni hundi sagalee isaanii dhoffatanii eventii Oromoo qofarratti dhufanii maalummaa isaanii ibsatan saniin keessatti halkan deemee bookkisuun isaa gaafa lola Tigraay san gartee reenjara kaayyatee helikoophtaraa fi wanni jala taa'eet wanni hoolan abbaa gaarii qabu duma ala kaa'ee rafaa jechuudha. Abiyyii fi ofiifuu homaa godhuu hin dadhabne an amma sanittis isiniin hin falmu. Wantiin Oromummaan gochaadha malee laal badaan gosa hunda keessa jira jaalattanis jibbitanis. Gosa tiyyaan keessas ni jira. Gosa abaluu keessas ni jira. Ammaan tana current affairsiin maali? Oromoon maal keessa jira? Eessarraa kaatet har'aas geesse. Kooka jennee laallu taate nama kana dhiiga isaatiin odoon ta'in gochaa fi dalagaa isaatiin hooma daallee bakka deemuu barbaannu san gahuu ni dandeenyaa ta jettu tan amana. Jara keenya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaazexessaa tokkotiyyuu jeneraala Ingilizii tokkotu gaafa 1917 huduuda Iraaqii dabarfatee Iraaq seenee jedha. Jeeshii isaa fudhatee wagga seenu tiksitee tokkotti dhufe. Tiksitee kanatti wagga dhufu turjumaana qaba. Turjumaana isaatiin waan jedheen jinee sterliinii tokkon sii kennaa saree kee kana gurra'ii jedheenii. Jennaan namtichi gammadeetuma as fuudhee saree isaa kana miila jeneraaltichaa jalatti gorre. Ammas deebi'ee jinee tokko kan biraatiin sii kenna gogaa irraa baasii jedheen. Ammas namtichi hablee fudhateetuma gogaa irraa solloksi. Ammas akki jettuun jinee sterliinii tokkon sii dabala. Jajii jedheen kukkuti jedheen foon saree kana akka foonni ta'utti. Ammas namtichi foon saree kana kukkute. Akkasitti waraana isaa agarsiisee karaarra bu'ee deeme. Wagga xiqqoo achi fagaatu namtichi kun jala ce'eet ni nyaadhaati jinee tokko naa dabalii jedheeniin. Jennaan lakkii ga'e fikraan ga'e jedheen. Achi garagalee waraana isaatiin waan jedheen waa tokko hin sodaatinaadhaa. Argitanii mitii jedheen. Namticha obboleessa isaa gorra'u asitti isa eegaa horii isaa eegaa deebi'ee ammas kan wajjin barahaa kana keessa gammoojjii kana keessa hojii jiraatu
jinee starliinii sadii jedheeti gurree nama akka kanaa biyya namni akkanaa jiru hin sodaatinaadhaa jedhee waraana isaadhaa ittiin gootomse. Namtichaan immoo lakki ga'ee fikiraan keenya nyaachuun hin barbaachisu ga'ee jedheeni biraa kutee jechuudha. Miniliki gaafa dachii Oromoo irratti as ce'u mana hidhaa Teediroos keessaa cabsee badee dhufee jechuudha dhageenya. Teediroos dheesse eenyutti dheesse? Goobanaatti as dheesse. Goobanaanii fi bakka bu'aan Teediroos dhagaa jirtanii wal dhibdee dhagabdan qabani. Kanaaf gara goobanaatti as dheesseeti goobanaa jalaan goobanaa biratti waraana humna ittiin Oromiyaa kana cabse asitti Oromiyaa keessatti ijaarratee jechuudha. Kanaafuu Oromoodhumaan Oromoo cabse. Isin amma biyyi Oromoodhaa Oromoo miti kanarratti wal dhibna hedduu. Kun waan irraa bu'aa tokkitti qabnu hin qabnu. Bu'aa nu buusus hin qabu. Masriin Husni Mubaarak Araba biyya Arabaa waggaa 30 dhiibee irra taa'ee gita isaatiin cabse ofirraa kaasan. Tunisiin akkasi Araba namtichi ofirraa cabsan. Alkazaafiin Araba ofirraa kaasan. Saddam Hussein Araba biyyattii kan dhiitee cabsee qoqoree nyaate. Nuti amma biyyi Oromoodhaa Oromoo miti Oromoodhaa Oromoo miti. Abiyyi bar lafa dhaloota isaa irratti akkam abu eenyu dubbatee ka'e. Guyyaa Ramadaanaatiin aggaaroo dhufee hoteela qabatee dhokateet mallas biratti amanamaa ta'uudhaaf jecha guyyaan sun guyyaa ummanni Amaaraadhaa gubaa gubee ayyashooyyee jedhan san dhiichisu ture. Ijoollee aggaarootti ijaareet bashaashaatti ol ergee dhaqaati yeroo ummanni taraawiya salaatu gubaa san gubaati masjida bira dhaqaa dhaabbadhaati iyyashooyyee sirbaadhaa jedhe. Akkasitti ijoolleen dhaqanii ijoollee bashaashaa keessaa walitti qabatanii gubaa gubanii nama taraawiya salaatu masjida dura dhufanii iyyashooyyee sirbuu eegalan. Wagga ijoolleen iyyashooyyee sirban ummanni masgidaa gadi yaa'eeti maal bakkatti sirbitan dhabdanii dhuftanii asitti nurratti sirbitanii. Qurxaadhaan wal kaasanii dhukkee walirraa kaasanii achirraa ka'e dubbii fagaattee bataskaana gubbuu fi keessi maal gochuun sanirraa dhufu. Sheemaamman nama jedhaman as Makkaan na bira turan. Waggaa 15tti murteessee hiisise. San booda mallasisa amanee dhaabbata basaasaa inni keessa hojjetu hojjechiisuudhaaf Dabuuba Afrikaatti isa ergee akkasitti barsiifatee jechuudha. Abiyyi akkamitti waraana seene kan jedhamu immoo abbaan Abiyyi haadha isaa namni keenya namni xiqqoo harkatti waa argate kun bakka magaalaatti achi siqee nama biratti lulluqqatu barbaada. Bifa sanaa walitti dhufan dullattii saniin. Erga ijoolleen kun argamtee qaallichinis maatii heddummeeffatanii ka'anii xiqqoo akka waan dhiisuudha ta'ani. Sanirraa ka'uudhaanii magaalaa jaraadhaa kutaan 7 fi 8 hin jirtu ture. Ijoolleen achirraa yookaan gara geeraa deemanii baratanii yookaan aggaaroo dhufanii baratan. Abiyyi kutaa 7 baratee kutaa 8 nama isa barsiisu dhabeeti mufannaa walitti qaban. Kana keessa dargiin kufuun wagga dargiin kufee jedhu xiqqoo isii bakki sun naannoo mooraa waraana keenyaa ture. Abbaa isaa kanaafi abbaa Zinaab nama jedhamantu wofchoo minaan daaku kana walii qaban turan. Sanirratti wal kayyananii wal dhibuutti turan. Sababa saniidhaa jarri abbaa Zinaab sun dhaqanii jara abaa'otti himatanii akkana jedhaniin. Kana keessa walafaa wal ba'anii Kadirooni qabamee kara geeraa ol deemee achitti xiqqoo si gaaga'ame. Kunis mufaatii kan biraa lammaffaa itti fideeti Tigiree yeroo san dhuftee biyya seentu jaajoftee karatti gortu wallaaltu. Abiyyi abbaa isaatii fi nama abbaa jedhaman kana gaabbuma fiixaa kana abbaa jennuuni nama isa barsiisu dhabee mataan garagalee barmeelii aggaaroorra barmeelii ta'a walitti dhufan. Tigiree yeroo san namni siin barbaadu tokko shamarran fuula babbareeddu. Lama ijoollee xixiqqoo waggaa 10 gadii waggaa 12 13 kan waa himtuuf
kana barbaaddi Tigreen akkasitti isa kana argatan inninis faxaanaadha achumaan keessa seene basaasaan wallagga kanaa fi dhiya shawaa kanaa fi kana dirgim godhaa ture jechuudha sanirraa as deebi'eeti amanummaa jeneraalota biratti argachuudhaan dhufee Abiyyi Mallasaa biratti amanummaa argachuuf bashaashaatti dhaqee gochaa san hojjetee jechuudha akkuma Bakar Waaree ilmaan adeeraa isaadhaa biyyatti irratti hojjechiisan Abiyyi immoo kanaaniyyi nama ajjeechisiisee nama hiisisuudhaan Mallasaa biratti beekamtiidhaa fi amantummaadhaa argatee jechuudha. Namni hamma Abiyyiidhaa Oromoo jibbuun jiru addunyaa kanarra. Jaallaa jibbaa Abiyyi yoom OPDOtti gale erga OPDO laaffattee garii dhiiftee manatti gaggaltee garii sirnuma wayyaanee kanaa jibbitee qabsoon qeerroodhaa socho'ee finiinee jedhee dhufee OPDOtti gale. Akkamitti OPDOtti gale? Abbaa Duulaa jala galeeti ijoollee Abbaa Duulaa fuudhee bakka bashannanaa geessu ijoollee Abbaa Duulaa gammachiisu kanaan Abbaan Duulaadhaa harkisee fidee OPDOtti galche malee Abiyyiin duraan basaasa waraana wayyaanee ture malee OPDOs quba hin qabu jechuudha. Bakki inni itti beekaadhaa nama colleedha jedhan immoo kitaaba tokko eebbisuu dhaqe bakka gaafa ministeera saayinsiitii fi maalii kan yeroo ture kitaaba tokko eebbisiisuu dhaqe intaloon gaazexessaan tokko namni kun utuu muummee ministeera biyya kanaa ta'e sila biyya kanaa gaariidha jetteeti miidiyaa wayii irratti dubbatte akka sanaan dhaqee Izeemaan qaadhimattee Izeemaan fiddee naannessitee OPDO keessa galfattee kanaan Abiy Ahmed Ali kan jedhamu kun muummee ministeeraan irratti ta'ee jechuudha. Bifa gabaabaan kanuma yoo dheerina isaa barbaaddan immoo walitti baana baali lamaan naannoo inni itti dhalate kun naannoo akkamimmoo yoo jettanii naannoo sabboontonni Oromoodhaa kan akka Baaluleessaa Innaangiyaa kan akka Dr. Moggaa Firrisaa Rabbi Rahmataa godhuu fi Dheengadda Du'ee kan naannoo akka sanaati. Naannoo gootowwan Oromoo kan akka Raayyaa Dheengadda Du'ee ammas raayyaa tokko raayyaa Abbaa Maccaatu hin ta'in raayyaa Abbaa Fiixaadhaa goota wayyaanee afaan qabachiise. Kan akka Mans Nagaash jedhamu tokko Ayfelloo keessa ture Saamoraa Maashin Jeneraal Misraaq Izzii ture beekuun ooltan isin. Saamoraa Maashiniin antee ineen tigallaalleende namticha jedhee qubatti raasee quba funyaan kaa'ol dhaqee jennaan Saamoraan goota akka kanaa dhiisaan ajjeesinaa jedhee waraana isaadhaarraa hadhatee jechuudha. Raayyaa Abbaa Maccaa kun amma jira ragaanii ta'a. Kan akka kanaati jechuudha. Nuti aslan wal beeyna akka gaariitti naannoon sun guddinumarraa yeroo kaanu eenyu faashina Amaaraa hordofa. Eenyummoo ijoollee qe'ee eenyuuti jara kanatti irra maxxana. Abaluu eenyutti maxxanee guddata. Namni ni beeka guddinarraa. Kanarraa jira. Kanarraa akkasitti dhaqee Abiyyi Ahmed keenya maatii Amaaraa keessaa is horatee reefkas lafaa baasee nurratti muudee waggaa 1,000 isiniin cabsa jedhee Xilaa'uu Nugusaa Xilaa'uu immoo eenyu adaraa xiqqoo isii afaan Oromootiin haasa'illee jedhee jarumti nuu kadhatanii nama akka kanaati Abiyyi Ahmed. Kanan isiniin jedha isinitti dheeressuuf dhiifama galatooma ulfaadha. Lammi galatoomii wanti ammati haasofte kun dhugaadha. Mee isa kan abbee isaatii tuura deebite gabaabsitee abbeen isaa yeroo sana achi naaftaa gurguraa ture kaasee kan jedhamu. Maal gurguraa ture? Naaftaa gurguraa ture guyyaa gabaa. Dhugaa rabbiitti abbayyeen isaadhaa nama qotee bulaa naannoo saniitti hin beeka malee ani naaftaa gurguruu isaanii hin beeku laan. Kaaseen abbeen isaa inni dhugaa. Abbeen isaa kaasaa ilaale bakka kanatti ijoolleen akka gaariitti jiru. Oromummaa namni namaan kan namarraan fudhatanii. Abbaa qubeetu calliftee gaarii. No, waan hin beekne haasa'u jirtaniirra. Waan hin beeknerra haasa'e. Amma isaan kun mee lammii kiyya abbaa kiyya mee xiqqoo naa obsa. Isaan kun geeraadha. Ani guumaadha. Dhaggeeffadha. Isaan kun abbaa kiyya ta'uu ani ilma isaaniin ta'a.
ilma abbaa caalus ni jira. Waa'ee abiyooti gadi fageenyaan umurii kiyya xiqqaa ta'u wajjiniin sirriittan nama qabrii ofii beeku, nama amantaa ofii beeku, nama oromummaa kiyyaan boonu kan abbaa fiixaa akka inni hin taane dhibbaan dhibba uummata Oromootiin mirkaneessa. Osoo shari'aan na daangessu. Shari'aan akkamitti na daangessu? Balaa isa barlaale ammaati gowwoomee kee ilma namaa namitti kana nurraa buusi uumaan. No. hin dandeessu. Isaanirraan beekee yaa isaanirraan beekee jimma waliin daladde jimma namaa beekuu hin dandeessu. Kuni tokkoon kuraafaa jimmatti dhalateef waliin beekuu hin dandeessu. Lammiin kun ni beeka waa'ee isaa. Lammiin Achiniisi karaa hawaasa kanaa ol ba'uun kee dhiyootanaati jalji dhagaa. Ilaali amaan sagalee kee dhagaata. Wanti Abu Maahir jedhu dhugaadha. Wanti lammiin lafa kaayes dhugaadha. Maaliifan waa'ee Maaniin fidhata xiqqoo si amaan ifaan irratti dhumaa jiraafani. qoy Abu Maahir tokko abbee isaa maqaa isaa wajjinan beekan Kaasayeedha jedhama. Bashaashaatti guyyaan torbanitti gabaan jiru barmeeliyaan naaftaa fideetu warra kurraaziidhaaf bitatanitti naattaa nama gurguru ture. Abbeen Abiyoot dhugaansaa Kaasayeedha. Kaasayeen kuni harka adda bilisummaa Oromootti kan inni gaaga'ame. Obboleessaa biyyii dabalatee. Okay? Amma inni harmeensaa Kaasayeedha wajjiniin affeerii qabaattee yookiis walquunnamtii qabaatanii irraa inni dhalatee isa kanaaf abbeen isaa si'a lama Sheek Aliini ani akkuma mucaa koottan guddisee wal caalchisee hin beeku jedhanii si'a lama interviyuu irratti dubbatan maali YouTube irra jira Abu Maahir irratti fufe. Namoonni tokko waan na dhowwan wayii qabu. Akkaataa dhaloota Abiyoot kanatiyyi sirriitti qoradheeniyyi gadi fageenyaan beekaafan yeroo hunda kana dubbadha. Namoonni tokko wal qabsiisanii kan na dhowwanu hadiisa keessatti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkuma adeerri keenya tokko yeroo duraa waa dubbate jilbaa olii gulantaa olii moo waalee kanuma abbaa sanaatii jedhan. Al waladu lil firaash namni biraa irraa argatus yaadha manaa keetii irraa. Ilmi sun yookaan intalli suni abbuma nama bichuma abbaa manaa sanaa waamamti waan jedhamuufiyyi wal daangessuun barbaachise. Isii kanaan daangeffamuu ni dandeenya turre. Otoo dhiibbaa nuti godhaan jirre namni akka isaa hedduutu nu keessa jira waan ta'eef. Kana biyyi baafnee dubbachuun immoo dirqama ragaadhaan wajjiniin. Abbaan fiixaa haadha isaa fuudhanii ijoollee lama argatan. Hangafti Kadiroo ittaaneen tala durbaati. Wal dhaban. Silumaa bashaashaadhaa kaaniiti aggaarotti dhaqanii fuudhan. Osoo daadhii achii dhuganu isiin naggaadee daadhii farsoo waan akkasiiti. Isuma ammoo haadha sanas immoo beekuun dirqama. Warra Oromoo qulqulluudha jedhuun haati Amaaraa isii qurruxxiidha malee makaa wayillee hin qabdu. Tole erga isaan wal dhabanii gara haadha manaa bashaashaatti deebi'anii isii kan dhiisanii osoo isaan gadi hin dhiisin namtichi Kaasayee jedhamu ammaa kun itti gale. Namtichi xabaqaa mana murtii keessas ni hojjeta. Adeemsa keessatti galee osoo wajjin jiraatu ulfeesse. Kissii akkasiin kasastuudhaaf haala mijesseef. Sababni isaa immoo abbaa fiixaatu qabeenya qaban. Qabeenya kan akkasiin irraa qooddattee itti baatuudhaaf haala inni mijessu manguddoon keenya immoo Oromoon kun qaruuteedha. Rakkataan ulfa fuudha isa jedhan san lakki haadha manaa koo gadi dhiisuu jedhanii osoo ulfaan isiin jirtu da'uu hin kaate itti deebi'an. Hin dhalatee Abiyootitti moggaafattee bakki rakkoo namaa gadi baasuu nama sodaachise isii kanadha. Isaanituu gadi hin dhiisin namni gariin fudhattee itti heerumte si'aa jira. Gariin immoo gadhiisanii ka'anii namni irraa argate si'aa jira. No fuudhanii ijoollee lama argatanii errumaa galan. Xabiyaan nama biyya keenyaa haadha manaa tokko gaafa jibbi gaafa wal dhabeen manuma isiitti dhiiseetiyyi isii biraatti gala. As gidduudhaa argame summichi kunii jechuudha. Kan osoo shari'aan nu dhowwumaa ifirraa dubbannaa waan inni hojjetaa jiruuf gogaa Oromummaa oofate. Kanaaf Abiyyi haadhaanis iddisaa Oromoo miti. Abbaanis kan abbaa fiixaa miti. Isa kana immoo uummanni Oromoo ofii jedhee gadi ba'ee irraa dubbachuun dirqama isaati. Gocha inni hojjetaa jiru maqaa Oromootiin boritti nu gaafachiisa waan ta'eef. Kana akkasitti qabadha. Warri ba'as, warri dhihaas,
warri kaabaas warri kibbaas warri biyya keessaa biyya ala yoo miti jetanii dura dhaabbattan immoo baga ordaa isinitti galtee jechuu malee no afaan hin taane asan Abumaayir ulfaadhu garuu ani immoo waan itti dabala nugusii eessaa dhufe beektu abbayeen isaa warri guddisan kun sheekiin kun jechaadha diqaalaa jedhuun haaran yeroo baay'ee immaayyeenee diqaalaa nan hindee gaafatan harmeensaa araantee diqaalaa illee maantee nugusee neettiin kun immoo adama maaraati antee nugusne ittiin malee nugusa taata hin jenneeniin isa fudhateetu inni armeen kun nugusa taata naan jetteedhes YouTube irra dhaqaati ilaalaa hin agartu abbayeen isaa si'a lamaa an akkuma mucaa koottin isa guddisee takkaa akka kan biraatti ilaalee hin beeku isa inni jedhu kanaaf inni yeroo hundumaa haadha isaa faarsa wanti Abumaayir jedhe kun dhugaadha garuu dubbiin tokko kan abbaa fiixaa ta'e dhiisee waan bu'aa nuu buusu hin qabu garuu oromummaa of keessaa akka inni hin qabaanne beekuun gaariidha xiiqiidhaan guddatee adda bilisummaa Oromoo balaaleffachuudhaan diineffatee guddatee kanarraan kan ka'e TPLF'n gaafa dhuftee galtuu karaa ittiin isaan gammachiisee isaan biratti galee isaanii fi loyaal ta'ee hojjetu irratti baay'ee hojjetee isa kana beekuun gaariidha. Kun immoo maaf nu gargaara hojjettanii silas nama akkasiirraa Oromoon waa eeguun irra hin turre. Amma har'a kan nun taphachaa jiru kan rakkisaa jiru nu rakkisaa jiru warra afaan Oromoo dubbatanidha. Maaliif ulaagaaleen OPDO jalqabumayyuu Tigree jalatti OPDO'n ulaagaaleense Oromoo ta'uutu hin taane afaan Oromoo beekuudha. That was the criteria. Ulaagaan ittiin OPDO ta'an afaan Oromoo dubbachuu danda'u qofa. Keessumaayyuu immoo afaan Oromoo dubbattee Oromoo yoo hin taane baay'ee barbaadamta turte OPDO ta'uudhaaf. Maaliif isa kanaanitu Oromoo cabsu waan ta'eef. Kanaaf please walii miira keessa galtanii wal afaan taaniin jedhina wal narrasnaa ulfaadhaa itti fufaa isin dhaggeeffadha. Eekiin kaleessa walii galee Oromoo cabse nurratti hin faarsinaa Oromoon kutaa biraa yeroo hedduu kanan dhaammadha waa'ee Abbaa Jifaar yookaas Mahammad bin Daawud addeebiseen Muktaar Kadir na wajjiniin balaaleffadha maqaa mootummaa naannoo Oromiyaa baadhatee utuu Oromoon ta'in natu beeka irreecha irratti nama keenya kan fixeef maaster pilaanii irratti ijoollee kan inni fixeef Oromoo miti ittillee nu gaafachiisa Abiyyi Oromoo miti kanaaf akka isin godhaa jiraanne jedhamu Oromummaa sinnuu kennaa sinirraa fudhata Harargee irraa kaanii Walloo irraa kaanii isa kanaafi nama aarsa inni tokko gubatee dubbata dhugaa inni tokko immoo ituu hin beekin afaan si cuqqaaluudhaaf gaafa ni dubbatu iyyuu si aarsa dubbii Oromoon irra keessa jiru nama naarsu yoo ta'e waan biraa daldala irra jira manatti fakkaataa yoo akka Abumaahiritti kanaaf yeroo biraa walitti deebina jabaadha rabbi nu haa bilisoomsu rabbi bilisummaan nu uume ilma namaatiin gabroomuun kun xiqqeenya rabbiin birattuu jibbamaadha kun. Abumaar gaafi nani gaafadhu Abiyyi Ahmad jidduudhaan dhalatee jedhanii abbaan fiixaa hangafa Abiyyi Ahmad hangafoota isaa haadha Abiyyi Ahmad irraa lama eega dhalchee booda jidduu kanatti dhalatee jedhee amma akka dubbatetti jira. Amaan immoo akka dubbatetti namichi kaasee jedhamu kuni achitti fidee gaazii nagadaa ture naaftaa nagadaa ture isa dhalchee jette. Yeroo jidduudhaan Abiyyi Ahmad dhalatu kana abbaan fiixatii fi haati Abiyyi Ahmad addaan baanii turanii Abumaar. Hold Abumaar. What is your point? Maal baafachuu maal kan keessaa baafachuu? Ani fidimeti jira bargaafiin deebisina. Hold on. Pointiin addaan baafadhu jira. Natti maqaan pointiin kee? Sobaa fuutee sirra bahuu hin dandeessu dhugaa dubbatteetu uummatatti dhugaa baay'eeftee baata malee jecha. Okay. Amma fakkeenyaaf Abiyyi Ahmad Oromoo isaa ta'uu baatu. Wanni Oromoo fayyadu hin jiru wanni Oromoodha godhu nam tokkichi Oromoo fayyadus Oromoo miidhus hin jiru. Mootummaa yoo ta'e mootummaa Itoophiyaati malee mootummaa Oromootiin.
Amma kan immoo gaaffiin si gaafadhame deebii keessi. Anam koi ka dhaggeeffadhu. Inni pipi gaafin pipi nama nagadaa galabataan pipi irraa maal fuudha. Inni waan dubbadda. No. Koi pipi sa ta'u rakkoon. Pipi jedhin. pipi da. Namummaa namaa hin beekne pipi nan deebiru. Ati amma quuqamni Oromoo sitti dhaga'amaa meeqa naa deebis. Maamnatti hin dhaga'amu. Oromoon makaan kam. Waggaa 7 kana keessatti wanta Oromoon ta'e dhukkubbii isaa kana fiiliin goota. Maaliifan hin godhu? Okay, kana erga gootee kooziin maddi kanaa burqaan wanta kanaa Oromoodhaaf warri amma of ijaartee maqaa mootummaa kaabbaa mootummaa jedhu uffattee uummata keenya alangaa du'aatiin garafaa jirtu, duguugaa jirtu, beelessaa jirtu, itti qoostu keessa baatee itti qoostu kana rakkoon isaa eessaa dhufe jettee yaaddaati. Rakkoon isaa siraata biyya sanaati. Sirna bulchiinsa biyya saniitu jalqabumarraa kaasee Oromoo irratti ba'atee Oromoo bitaa'eera malee nama dhuunfaa tokko. You're doing a good job. Okay, sirna. Sirni suni eenyuun qabatee Oromoo cabsaa jira? Sirni suni jalqabumarraa kaasee Minilik irraa Haile Sillaasee darbee Mangistuu darbee dhufee Abiyyi Ahmad bira gahe. Wayyaan irra darbee jechaadha. Gidduu kanatti Oromoodhaaf tolee hin beeku sirni kamiyyuu. No. Isa been nuti dhimma nama gaaffii mas gaafa duwwaa deebisi dudduubatti sin deebnu. Har'a most recently at this moment sirna kana keessa taa'ee sirni kuni eenyuun Oromoo dhaanaa jira. Eenyuun inni jedhu suni nama dhuunfaa tokko bicha taasisuu hin qabdu bar. Abiyyi Ahmad akka hooggansaatti aangoo irra jira eeyyen. What is all this all over your clothes? Okay. Amma saa dogoggorteesti fakkaate beektaa? No, dogongortee ilaali. Amaan siimeetii jira. Amaan siimeetii jira bar. Pipi ni beeka. Haa ta'u wantan kana isaaf utuu hin taane oodiyansiin gajjallaa dhagaa jiraniif dhugaa walitti himnaa waan jedheefi jecha dhugaa jedhu waan jedhu of fuuldura qabee kaaseefan kaasaa jira. Ilaali eega dhugaa jette dhugaa jechuun ilma waaqaati dhugaa jechuun Kiristoosi. Eega waa'ee dhugaa beettee dhugaan jiru sila waa dubbadheen tureen. Sirna kana keessatti kiraateriyaa dhumti ittiin Tigreen uummata Oromoo cabsite nama afaan Oromoo haasa'uu beekutti gargaaramteen jedhe. Amma iddoo olaanaa aangoo olaanaarra kan jiran PP keessaa yoo laalte tokkoon completely Oromoo miti tokkoon walakkaadha. Tokkoon immoo madaala qabu. Tokkoon immoo Oromoodhuma ta'ee abbaadhaanis haadhaanis Oromoodhuma ta'ee dhiigaan Oromoo ta'ee Oromoodhaaf kan hin yaanne humanitiin kan itti dhaga'amu. Maali warra kan walitti qabdee akkasitti waan Oromoo haasawatan 24 hours 7 day. Dabarsee kan gurgurutu jira jechaadha. Haadha manaa isaallee dabarsee namaa kan kennutu jira jechaadha bilisiginnaa kana keessa. Kanaafi wanti Abiyyi Ahmed Abumaayir dubbate sin gaddisiisin sin aarsin maaliifan kana siin jechaa jira. Amaan mee asirratti waan takka dhawwaddu. Mootummaa dhumarkaa mindaa kan nyaatu poolis koomishiinarii Bashaashaa kan ta'e gadi ba'ee seenessa kana dubbatee akka dookimentariitti gadhiifamee yuutuubii irra 7 naanna'ee gaafa isaan irraa kaasan nuti waan sana rikoordii godhanneetu diliit godhanii ramman jiru. Garuu an rikoordii godheen qabaa baasees dhaggeeffachisuu nan danda'a. It is 1 hour and 38 minutes. Sa'aatii 1:38 waa'ee maatii isaanii. Waa'ee gaafa yeroo Abiyyiin jaarsa kanaaf bishaan harkaa buusu harka tokkoon naan buusin diqaalaa jedhanii bishaan itti facaasan. Waan bishaan buusuu dhiisee dhaqee immaa yeenee diqaalaan hin jenne yeroo inni gaafatu. Kana hunduma isaa. Aanteen guseen yeroo seen jettuun inni immoo delusional waan ta'eef kana waan akkamatti. Mee maaliif ganda buustee oomanii namoota maqaa kan ganda buuste? Anaasa gaa buuse beekasa. Kanaaf nyaata nama dhaggeeffatu gaariidha. Ilaali siyaasa haasaa jirraa. Siyaasa keessatti immoo dirqiitti wanti ani barbaadu naa ta'uu qabaa. Waan an jedhutti amanuu qabdu jechuun qabdu. Dhugaan jiru. Yaada fiddee gurgurattaa yaadni kee evidence based yoo ta'e faaktiin yoo isaa wajjin jiraate yaada kee sirraa bita audiensiin. Faaktiin qabdu taanaan if it is not evidence based evidensiin hin jiru taanaan waanuma barbaadde haasofta taanaan yeroo namaa gubaa jirta malee
Madaa uummata Oromootti ashaboo firfirsaa jirta malee bu'aa buusaa hin jirtu jechaadha. Kanaafitu gad si buusee gaafa ol deebitu seera godhuuti dhaggeeffadha ta'uu baannaan gajjallaa taa'ee taap nuu godhe. Tap. Galatama. We're trying to exercise our mind. Akkasitti galatama nurratti himte amma ol deebisiiti. Akka takkaan gaafanna. Maal isa eenyaatu. Asii meetu jira uummata badhaadhinaa kana gaafii deebisuu hin danda'an gaafii gaafachuu malee.